Laal. Waa. Siin galaa hin jiru ati. Anchi? Muudiidhaan waa agarsiisaarti. Maal barkun Siin galleeti. Maal anti qubee lama maal? Ha? Bakka kana jechuun maal beektaa singilii jechuudha. Kana singilii kana as ilaala harka nama dhifti muudiin. Kana oofte amma siin kina. Dumaashi. Istaayilii qaataraan agarree amma nama muudii naa galee. Muudiin isii. Akkana qabatte beektaa akkuma dhufteen. Ansi taazzabaarti si Abdii maali jirta hin badde? Laal ana na jette sumatti. Dumaashi abdii jettee na yaamin. Walaa kabajni dumaashi. Maqaan na yaamin. Dumaashee na yaamin okee? Walii galla? Ani waan isaan isiitu wallaal. Yeah? Waan isiitu wallaal. Ani waan isiitu wallaal. Ina mana gammamaa tuna gara. Maal lanna guyyaa amma nagaan waliin Inna waan isii gaafadhu ka manatti waan na gargaartan ta'u. Inna waan isiitu wallaal. Bukoo mara maaltu na gana waan isii Abdii si bilbileen kaastumaa? Lafaan haasawuun kun. Maa giddeen na dhiibda na qofa. Atu rakkoo qaba. Nama safaana. Ati rakkoo qabda? Ee nama nama faana haasawuun feene maal godhutti dhiibda. Hodhu haasayu waan haasaa akkana. Masfaraaraadha kun kaatarraa akkana nama dhiftee. Kolfinee taphannee deemne. Amma Amma naaf ta'e. galgalaani kolfaaf dhufaara indoom dasna jedhee guyyaa isiillee ga'e boru malee iftaani. Mee maaltu kanatti si amma fus. Dumaashi. Abdii Laal. si bilbileen kaastumaa? Laal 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 achumatti deebisi laal. Inna Dubbii achumatti maaltu deebisi. si an qoy maaltu na gana jechuun an dumaashi dumaashee abdeettana yaamin. Dumaashee na yaamin. Maa? Jechuun ka ati ati kaadhe Maariyaa kiyaatii mire. Mee ija keessa laalaa na hojii haasa eeguu kas jettu san. Ati kaadhe Maariyaa kiyaatii mi siin jedha. Kaadhe Maariyaa kiyaatii. Maal kaadu waa waa. Kino waatu jira. Waatu jira maal dha. Anaatu dura sa'aatii malee dhufne amma sa'aatiin kun sa'aatii kennaa miti. Eenyu bilbila? Cufti amma ilalaal. Kana oofte. Kana dhuge jedhu dhuge. Walaa qabaynu amma bilbila yoo as deebite siistariidha naan jedhe. Ani waan isiitu wallaale vaampaayiriin natti taati lubbiyyeen amman qayyaramti amman jijjiiramti amma na afarsiti as yoo deebite akkas ganna gara garshiti ani waan hima siitu wallaale. Rabbumaan keerii haa godhu balaan buute. Taa'isii tuni ammaatte jabaatte. Ganama galgala nagahaan deemanii galgala yoo walitti deebi'anii qaaqaan. Kuutessaan tabiraati. Kana oofti amma isin. Sa'a sa'a bada dha bada. Eh? Abdii Garaan ati Abdii dhiifama. Eenyu bilbila? Namaan irra bilbile. Eenyu bilbila? Eenyu bilbila? Hin beekas. Maaf hin beekne eenyu tasaa kanaan si bilbila? Moo? Walaa qaba hin abdii. Eenyu inni tasaa kanaan si bilbila? Wanta guyyaa maal isaarra? Maksanyoo. Faarfannaan maal? Lammeeffoo. Kibxatu. Afaan Arabii taate Arabii beekti. Walaa Tiya. kana oofti kun olaal geeleen isiin dhumattu. Maal Geeleen Abdii? geeleen sa'a tana bilbiltu maal naa ta'e jettee bilbilti. Geeleen. Galatii dhugaa naa dawwala beeku. Afaan haasawuu feetuu godhee haasawuu jedha. Isa hojii haasawuu Lakki feetu. ani hin jenne isin lachiitu anaaf obbole jenne anaaf takka isin. Yaa? Isin lachuu anaaf takka. Fatiin maal Fatiin maal keeti? Fatiin Fatiin maal si? Obboleessa kiyya. Anoo. Obboleessa kiyyaatis. Dhagaartu ni argu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Khair inshallah. Manni biraa maaltu jira? Eeshi sister. Maal maal ta'e? Nagauma jirti. Sirrima jirti. Inni abdii dalagaa biyyaa wal barattee akkami? Maa sila waan qoflaatiin qaban. Kana oofti lubbiyyee na. Lubbiyyee maa nagaa miti? Fuula kiyya waan qoflaarra jira. Lakki nagaa miti ati maal aarteerta namaa wal lolte lubbiyyee? Sila maaliif wanta maali? No namaa wal lolte yoo namaa wal lolte na himi. Maal taate? Galeetiin si dubbisaa siin hin jenne karaarra jira. Naa bilbiltee waatsaappii. Ani lakki andaataa ammaan bane ani jiru sobin sobni bareedu beekta. Soba barattee atillee lubbiyyee? Lubbiyyee jechuun maali hiikaan isaa mee? Xaabiyaan qalaaqalin. Walaa qaben. Maa? Xaabiyaan qalaaqalee lubbiyyee. Obboleessa na beektu safaata maqaa fi yommuu godhan kaasu jee maal na beeka? Hin beeku. Ati laal laal gaafiin hadha dhufeef maal akka ta'e galee. Nama gorsaara? Gaafiin akka ta'e maal akka ta'e argina. Laala margaarta achi galaas waan jettu. Obboleessa maali ana? Laal walaa qaban. Eenyu warra arsiiti ammoo? Laal garagartee Ana argee obboleessa. Laal obboleessa. Warraatti Kasoo gooyee. Ara hin beekne wallaahi ati na beektaa? Hin beekne. Wallaahi hin beekne. Egaa. Wanni yeroo jettuuf wayii hin jiru walaa qaban. Wanta bara mucaa tokko liifirra jira mucaa tokko. Haa ta'u haa ta'u haa ta'u wanni gaafii akka poolisii har'a dhuftee na gaafattuufi kanuma sitti haa tolu walaa qaban sitti haa tolu kanuma onni ta'uu barbaadu. Laa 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 laa. Dhagaarta amma Obsi ati akkasii miti namatti bilbile. dhagaarta amma sagalee dhiiraa achi. Dhaga'u jira. Waan haasaan dhageetta. Maal haasa'amee? Astaghfirullah. Dumaashi. Ati waa Sila malee maal jechaa jira isaa? dhuftee waa malee akkana hin taane. Ani waan Jechuun baay'ee. maal taa'e anallee. Dhagaarta amma Ati sagalee ati haasaan. aarin kaa adda baafna dubbii walumaa aarta. Sitti illee jira boo. Laal azaa taate achii biizii taate ayyar itti jira. Dhiira bee jira? Ee ayyar itti jira laal. Gabaa. Laa laa laa. Wayyee.